Ayyee daawwattoota keenya akkam jirtu? Bakka jirtanitti nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'a gaa akkuma isin na gaafattanii giifti duree koo fidee dhufeera. Xiqqoo sagantaa kana waraabuuf haalli waan nuuf mijanneef xiqqoo isin jalaa turre sanaaf dhiifama isin gaafannaa. Asumaan gara gaaffii keessanitti darbuudhaa fi ofii keessan of beeksistu waadha mana. Tole. Maqaan koo Saaruun Hinoo kan jedhama. Bakkan dhaladhe godina Wallaggaa Lixaa aanaa Ayiraatti. Amma immoo bakkan jiraadhu Kaanadaa. Hojiin koo immoo nan baradhas nan hojjadhas. Lammanuma isa. Diyaasporaa dha jechuudha. Garma isa. Tole, asumaan yoo warri kan koo barbaadanis yoo jiraatanii ani immoo akkuma baay'ee keessan beektan maqaan koo Waaqoo Geetaachoon jedhama. Ani immoo akkuma carraatee godinuma Wallagga Lixaa aanaan hojjettan dhaladhee amma immoo Finfinnee keessa mana kiraa keessa jiraadha. Naan hojjedhas nan baradhas. Kun amma immoo abbaa manaa ta'uuf shaakalaa jira. Inni hundumtuu hojii guddaadha. So, gaaffii isa taa'anii dabalu. Maata beekii wajjin akkamitti wal bartanii jedha. Akkamitti ni wal bareessi wajjiniin yookiin akkamitti wal bare? Akkamitti wal bare? Nama koo yuunivarsiitii miti waan isaa? Situ na bare waan isaa? Situ na jaallatee akkas booseera kan namni wal dubarsiise. Gaarummaa sana sooshaal. Diraamaa irratti ilaalee xinnoo ishee jaalladhe. Namatu wal barsiisa. Hiriyaa keenya tokkotu wal barsiisa. Asumaan galanni isaaf haa ta'u. Maqaa isaa hinduu laata galata. Kireeditii kennan. Warri biraammoo ammas wal dubarsiise jedhanii akka rakkisu. Galatoonni isin jechuun barbaada. Dhiyoo kana sagantaa wayii godhannee turre sagantaan keenya sun qubeelaadha moo cidhadha isa jedhuuf deebii maalii qabdu? Dhugaa dubbachuu fi namoota baay'ee anaan iyyuu na gaafachaa turan namoonni akkamittiin waamne cidha keenya jechaa turan. Sagantichi sagantaama qubeelaa kan maatiidhaan dhiyaate maatii maaf hiriyoota naannaa keenya jiran dhiyaatee ture. Garuu kan yaadnee ol ture miti. Baay'ee sagantaa bareedaa ture. Cidha godhachuu fi yaadinaa namni baay'ee jiru. Garuu akkam yaadda? Cidhi ganaa dhaabe? Yaaddaas. Ngoo? Lammaffaas muufiidha uffachiisuuf ka? Tun veelloon uffatiin maal ta'u? Inni darbe qubeelaa ture cidhi keenya itti fufaa. Gaaffiin itti aanu ijoollee meeqa godhachuu barbaaddu? Jalqaba irratti dhiira moo durba godhachuu barbaadduudha? Isin durba moo dhiira godhachuu barbaaddu haadha mana? Dhiira. Immoo durba godhachuu barbaaddu? Afur. Maaliif dhiira godhachuu barbaadde? Immoo ja'a, saddeet. Ijoollee saddeet godhachuu barbaadda? Ani ijoollee afuriin godhachuu barbaada. Egaa walakkaatti walitti dhufnaa ja'anuma godhanna jechuudha. Dheedhee yaada. Ijoolleen keenya iyyuu gurmooftee naannoo ta'uuf mirga ishee gaafachuu dandeessi. Baay'ina ijoollee irratti fedha keessan immoo fedha waaqaa yookiin fedha rabbii irratti hundaa'a. Maal yaadduu jedhani? Maal yaaddaati? Fedha waaqaati kan kursa. Gaaffii sattaanutti dabarraa. Gaaffii kun xiqqoon ulfaataa. Eenyutu dafee aaraa? Achumaan immoo eenyutu immoo caalaatti obsa qabaa? Isa jedhu isinitti deebisaa meeqa? Anatu dafee aara. Obsa qabdaati. Dhugaa obsa guddaa sii kenneera. Galateeffadha. Baay'ee si jaalladha.
Inaarta garuu baay'ee hin aartu. Nan obsa garuu baay'ees akkati jette hin obsu. Artistii ste garuu sin jaallatu. Sin jaallan. Gaaffii salphaanitti dabarraa amala walirraa jaallattan tokko tokko dubbadhaa jedha. Ati dursitaa laata gaaffii kanarratti amala narraa jaallattan. Tolaan amalaan sirraa jaalladhu baay'eedha. Amala kee hunduma isaayyuu nan jaalladha. Keessumaa garuu ilaalchati waa'ee fuuldura keetiif qabdu kaayyoo qabaachuu kee gara fuulduraatti jireenya koo akkasitti gaggeeffadhatte karoora irratti hundooftee jiraachuu kee baay'ee na gammachiisa. Inni baay'ee na harkisas. Waa'ee fuulduraa yaaduu kee baay'ee jaalladha amala kee keessa. Ani immoo maal sirraa jaalladha? Waanan jibbu qabu dhugaa dubbachuudha. Waan baay'een sirraa jaalladha. Garuu kan yaa irra caalaa sirraa jaalladhu. Yaa ofirra caalaa namaa yaadda kan sirraa jaalladha. Hiriyoota kee ofirra caalaa baay'ee dhugaa inni baay'ee mana dhibaa naannoo jiraatti. Kan wal dhabdanii beektu wal dhabbii keessan akkamitti furtu jedha gaaffii nataa. Yaa wal dhabdanii beektuutu hin taane iyyuu yeroo baay'ee wal dhabna akkuma hiriyummaa isa kaanii jechuudha. Yeroo si'anaa maaltu jira beektaa jaartikoo sooshaal miidiyaa irratti namni wal hammatee walii wajjin kolfaa walii wajjin gammadaa. Paartii isa gammachuu qofa waan mul'isuu fi yeroo hundumaa waan gammaddee jiraattu yeroo hundumaa waan kolfaa jiraattu itti fakkaata. Miti garuu akkas miti. Inni isa sooshaal miidiyaa irratti namni wal lolaa sooshaal miidiyaatti poostiin godhu. Aniifatis wal lolaa wal dhabnaa waan tokko tokko irratti waliin gallu inuma uumamaa garuu wal dhabbee keenya gahaa. Suuta jennee aarii keenya waliif obsaa. Gaafa ati aartu waan obsaa. Gaafa naarummaa ati obsaa. Maal tokko tokko immoo lamma nuti keenya yoo aarre immoo guyyaa tokko lama immoo uruu walitti dhiibaa abbaa qaballeetii jirti. Akkasumatti rakkoo keenya. Inni taanu gara fuulduraatti qabeenya guddaa yoo argattan biyya Oromiyaatiif maal dhaabdu jedha. Qabeenya guddaa yoo argatte maal dhaabdatu? Dura qabeenya guddaa sana argadhu. Yeroo sana gaafadha. Haa dhufu dura sababdeetti yaannani waan gootu. Lamman keenya yoo garuma garaagaraa keenyatti waan yaannu qabnani biyyuma keenyaaf yoo waan yaannu qabna. Amma immoo gaaffii siif dhiyaate kallattiidhaan siif dhiyaate gaaffii lamaan tokko si gaafadha. Inni jalqabaa gara aartiitti dhufuu fi yaada qabdaa akkuma abbaa manaa kee jedhamte. Duraan nan hojjetan sun si bareeda. Xinnoo ishees waldaa fa'aa keessatti koominitii fa'aa kana keessatti hojjetan tokko na yaalan ture. Dan jaalladhan tureedha garuu. Jira miti amma immoo maatii keenya keessaa namni tokkoon gahuure osoo jirtaa deeman dhiise amma yaada isaa hin qabu. Tolee gaaffii salphaamittan darbaa waaqoon diraamaa gaafa hojjetu shamarranii wajjin nam tokko tokkoon hojjeta. Hammatee sin jaalladha bareedduu koo jedha. Gaafa sana inni naaf too maaltu dhaga'amaa jedhate. Namumti ani ni naafu abbaa manaan kwammatu nama biraa hammatee deematee jiruyyuu nana naafa naafichi garuu shakkee yookiin wanta biraa ta'e dhiigalee ramti. Summaan nama biraa wajjin sheer gochuun barbaaduufidha malee wanta biraa sirriitti yaadiin jirta kaasessa.
dhugaadha. Asumaan waan dubbachuu barbaadu hojii koo irratti akkati baay'ee sappoortii namoota kana hubatanii barbaada. Sanaafis asumaan iyyuu si galateeffachuun barbaada. Waa'ee hinaafuu sana immoo inni naaf ta'a. Natti hin ta'u ati immoo yeroo akkas akkas gootu nan hin naafatte natti hin ta'a waan ta'eef anis hamma hin danda'e nan eeggadha. Isa darbe immoo yeroo hojii hojjedhu immoo ani ifatti walii hojii mari'anne waan hojjennuuf baay'ee isin rakkisu. Ijaamanna jaallattaniif hin naaftani. Baga hin naafte. I love you. Maal jenna? I love you. Gaaffiin ittaan dhugaa sumaaf dhufe. Ati akka warra kaanii adda waraanaa dhaquuf yaaddee jirtaa hoo? Kiyyootti nama galchuuf ishee kun. Yaada akkama ammaa. Sooshaal miidiyaa qabdaa jedha gaaffiin ittaan. Sooshaal miidiyaa fayyadamu sooshaal miidiyaa keessaa kan fayyadamu teelegiraamii qofadha. Isa iyyuu si wajjin haasa'uu barbaadeeni narraa fagoo waan jirtuu fi kanaan ala feesbuukiin fayyadamu, inistagiraamiin fayyadamu, wantoota biraan fayyadamu, maqaa koodhaan warri banamanii jiran suni kan koo miti. Kanaaf iyyuu wantoota achi irratti maxxanfamanii ana bakka bu'anii jechuun barbaada. Maal fayyadamu? Kan inni fayyadamnee fi sitileestime garuu daawwattootaaf akka ifaa ta'utti sooshaal miidiyaa namni fayyadamu yeroo isaa sirriitti to'achuu danda'utu irra jiraata. Isa maaneej gochuu jedhamu sanaa jechuudha. Ani immoo yeroo koo sana sirriitti to'achuu hin dandeenye gaafa sooshaal miidiyaa fayyadamaa ture feesbuukii daqiiqaa 20 fayyadama jedhee sa'aatii 2 fayyadama. Daqiiqaa 10 fayyadameen achii bahee dubbisa jedheen sa'aatii 4 booddee of arga. Yeroo waa hojjedhu sa'aatiin naan deemu yeroo sooshaal miidiyaa fayyadamu garuu sa'aatiin hin deema. Isarrattiin of to'achuuma dadhabeen maaneejii gochuun dadhabe sa'aatii koo kanaaf jedhee dhiisi. Dadhabinuma kooti garuu warri sooshaal miidiyaa fayyadaman yoo seeraan itti fayyadaman baay'ee isaan fayyada. Yoo itti fayyadamuu dadhaban garuu dhiisuun gaariidha jedhee yaada. Nu warra abbaa manaa qaban maal nu gorsitaa siin jedha. Maal gorsitaa? Abbaa manaa isaanii gaafatamu. Abbaa manaa isaanii gaafatamu. Tolee. Hojii baay'ee hojjettaa, ni barsiistaa, diraamaa hojjettaa, kuusaa hojjettaa, ni barreessitaa. Akkamii taayim maanaajimentii kee nuuf qoodi? Yeroo tokkotti waanuma tokkoon hojjedha. Gaafa barsiisu numan barsiisa. Gaafa qoosu numan qoosa. Gaafa barreessu numan barreessa. Amma hin dandeenye yeroo koo waan gaarii irra oolchuu nan yaala. Baay'ee amma kanattis taayimii koo maaneejii godhee hunduma isaa karoorsee kana godhee osoo hin taane. Yeroo mana argadhu irraati wantoota kana hojjedhaa jechuudha. Garuu sooshaal miidiyaa waan inni fayyadamnee fi xinnoo yeroo argadhee natti fakkaata wantoota biraa hojjechuudha. Ejjatiin mataan kee moluu ta'aa jiru kun maali? Ejjatiin isaa ishee magaafii kana na gaafachaa jirtudha. Waan hin balleessinatu maal taate? Utuu haati manaa kee yeroo hundaa maal sii guutee jaallattaa? Mataa koo naafiltee akka hin jennee fi na jalaa deemaa jira. Yooma gammadduu naa taate yoo yeroo hundumaa fuula ifaadha na wajjin jiraatte natti tola. Malee dabalataa waan hin barbaadu waan si rakkisu hin qabu. Koomeediyaanii ta'anii fuudhuun hin ulfaatu? Hin ulfaatu. Koomeediin hojiidha. Fuudhi immoo maali ani si kolfisiisaan yeroo baay'ee siin beeku. Na kolfisiistee yoo beektaa? Namoonni baay'ee yeroo na arganii kolfaa jiraata. Akka guyyaa guutuu kolfita kaanaan jiru. Dhageessee itti yeroo baay'ee argite.
baay'ee mana dhibban dhugaa dubbachuudhaaf saatii mana kolfiteessa iyyuu yaadu jechuun qubna garasi nyaata naaf baanaa hubataa jira. dhuguma dhugaa yeroo baay'ee qubna garaa sofna gosta amma kan No, darbee darbee numa kolfina numa taphanna garuu baay'ee siin qoosu yaa'u kan dhimmi jireenyaa kun baay'ee isaa qoosaa miti waan ta'eef gaafa mana tokkotti gallu garuu sirriitti asii qoosa. Icciitiin milkaa'ina kee maalidha? Milkaa'eera jedheen yaadu isa gaafa milkaa'eera jedhee yaaduun deebisa. Haati manaa kee miila si dhiqxiisi kunuunsiti yoo? Abbaan kana gaafatte baay'ee galatoomii be'aatti deebisine gaaffii kana. Miila naa dhiqxee beektaa? Garagalchaadha dhugaa dubbachuufi gaaffii kun. Ani akkas godhaa jechaan jiru warra dhiiraadhaan garuu inni miila naa dhiqaa. Sukkuma. Dhugaa. Garuu si gaafadhee miti kanatti akkas naa gootu. Kuma keessaa jira. Malee akkasidha. Si jaalladha. Kanaafidha. Biyya lafaa kanarra eessa jiraachuu barbaada? Jalqabarratti yoo Oromiyaa amma keessa jiraachuun barbaada. Biyya kana keessa jiraachuun hin barbaada. Hin ta'u taanaan garuu eessayyuu haa ta'u bakka ati jirtu jiraachuun barbaada. Galatoom koofi meembarsii keessaa jaalatte eenyuun jaalatta? Eebbaa Dirribaa. Eebbaas jaalata. Saarii dirqama eenyuuf laatta jedhan eenyuuf laatta? Nama tokkoofuu kennu. Dirqama deebisuu qabda gaaffii kanaa. Irratti hawaa eegama nama tokkotti si kenna. Dirqama jedhama hartaan kun waa'ee jiraachuuf waa'ee. Chaayinaawwi keessaa barbaadeen nama tokkotti si kenna. Dubartoota yookiin daawwattoota biyya Arabaaf dhaamsa maalii qabdaa? Gaaffii kun gaaffii xiqqoo ulfaataadhaa. Obboloota keenya biyya Arabaa jiraatanii fi baay'een isin kabajaa, baay'een isin jaalladha. Isin goota keenyaa biyya ormaa keessa deemtanii hojii utuu hin tuffatin hojjettanii dafqitanii achi as maatii keessan kan gargaartanii, firoottan keessan kan gargaartanii, jireenya ofii jijjiiruudhaaf bu'aa bahii amma kanaa keessa kan jiraattanii dhugaadha. Isin baay'ee nama jajjaboodha. Kana godhaa jedhee waan isin gorsu hin qabu isin iyyuu ana caalaa waan beektanii fi garuu dhiirota biyya kana keessa jirru irraati of eeggadhaa. Culullee isaa tokko tokko jira isa isin achitti rakkattanii hojjettanii godhee kan deemu isa isaarraa of eeggadhaan jedha. Kanarraan kan hafee naa jiraadhaa, jabaadhaa, bakka jirtan itti rabbis naa gargaaruun jedha. Sinjaalannaa nu jiraadhaa. Kitaaba baay'ee akka dubbistu nan beekaa. Macaafa qulqulluu ammaan dubbistaa? Macaafa qulqulluu guyyaatti daqiiqaa 2-3 haa ta'u ganama yeroo manaa booda dubbisee man ba'a. Utuu amanuun faan milkiin faan fuudhimmaa fuutee hangafoonni keetu jiran. Isaan hangafa koo ta'uu isaa bakka bartanii isaaniin filannootu rakkisa isaan. Kana sana jedhanii as gahaniiru. Ani immoo osuma argadhettan jabeessee itti cichee kanaaf egaa na dhagaanii naannaa ajjeessu. Faawundeeshinii naannaa bajjattee turte sana kan goote? Karaa marra jira yeroo dhiyootti waan haaraan jiraata. Namoota akka kee maatii jalaa miidhaman gara miidiyaatti fiduuf maal yaadaa jirta? Isas faawundeeshinii sanaa wajjin waan ani yaadaa jiru jira. Isas yeroo dhiyootti waan ani itti adeemu ta'a. Kitaabni mirga ajjeesuu jiramuun dhume yoo jiraate uummata Jimmaadhaaf adaraa kee. Jimmaatti nu ergee jechaara.
ammaaf maxxansi isaa dhumeera. Garuu maxxansi haaraan yeroo ba'u gara sanatti erguun yaala. Uummata Jimmaa fi isin qaqqabsiisna. Obsaan nu eegaa hin jedhu. Gidduutti waan tokko sitti himu. Baay'ee si jaaladha. Baay'ee. Suma dhugumaa dubbachuu fi. Dhumarratti nan dandeessisne amma dhumaatti. Keessa koo akkas na nyaachaa jira. Akkuma isaan si argaa jiran baay'ee bareeddaa. Amala gaarii qabdaa. Waa'ee jireenyaa irratti karoora ati qabdu ilaalchati. Waa'ee jireenyaaf qabdu baay'ee namatti tola. Hariiroo irratti uumaa kee wajjin qabdu baay'ee gaariidha. Baay'een si jaalladha. Si fuudhuu kootti ani nama carroomeedha jedheen yaada. Galatoomii waan tole jettee natti heerumaa jirtu. Heerumaan jira. Yaada kaasuu nan danda'ame. Walii laallaka. Tole. Namoota kennaa diraamaa hojjechuu qabna jedhanii yaadaniif dhaamsa maalii qabdaa? Kennaa isaanii sanaan hojjetan bakkuma jiranitti mana amantaa keessa ta'uu danda'a, yuunivarsiitii ta'uu danda'a, mana barumsaa ta'uu danda'a, garee walii ijaarratanii ta'uu danda'a. Bakkuma jiranitti haa hojjetanii hojjechaa hojjechaa gaafa deemanii booddee ofii masaatiin iyyuu isaan fudhatee beekamaa deemaa jechuudha hojjechuu. Gara faarfannaatti akkamitti dhufte? Meexxinnoo ishee immoo irraa nu faarfattaa laata faarfannaa kee kanarra? Jiraan tokko waa'ee si jaallatameera albamii kee keessaa. Faarfannaa kana sadii rakkoo diina koo hidhuma. Xinnoo mishee irraa nu jedhame. Koo kaleessa koonsartii wayii irra tureeni sagaleen koo na duuda. Namni kallatti garaagaraa miidhame tokko maal gochuu qaba? Kana godhaa jedhee nama hin gorsu garuu ofii kooti yeroo miidhamoonii miidhama koo sanatti nan gaddaa nan aaraa garuu sana booddee waan hin gochuu danda'u hundumaa nan godhaa miidhama sana irraanfachuudhaaf yookiin miidhama sana sirreessuudhaaf sirreessuu hin danda'u taanaan garuu ilaalcha koo sirreeffadha. Maalii fi bishaan darbe waraabanii guyyaan kaleessaa darbeera. Isa kaleessaa kaleessumaaf dhiiseen isa gara boorii irratti xiyyeeffadheen deemaa. Kana gochuu yoo danda'an isaaniin isin fayyadaa jedhanii jiru. Ergaa guddaa viidiyoo qabu maaliif daqiiqaa isaa gabaabsitaa? Yeroo baay'ee sekoondii 30 daqiiqaa tokkoof poostii gootaa? Eeyyeen beekaa mana akkas godhe ammaa fi gara fuulduraatti garuu xiqqoo ishee daqiiqaa isaa dabalaa ittiin deema karoora jedhu qaba. Tole, gaaffiin kun doktarii keenya Dr. Naafishaad Geetuu irraa dhufe. Yoom lama taatanii ciistanii 10 taatanii kaatu'e? Warri dooktarootaa kun silaa walii wajjin ciisuu namaatu dhiphisa beektaa yeroo hundumaa. Gaafuma dooktar naaf yaadii nama lama ta'u aniifati immoo 10 taanii turaan lama ta'u. Tole, amantaan kee kiristaanaa, amantaa biraa filaacha akkamii qabdaa? Amantaan koo kiristaanaa. Kiristaanummaa koo nan jaalladha. Amantaa biraas nan kabaja. Namni kamiyyuu amantaa isaa bifa bilisa ta'een akka jaallatetti akka inni hordofu nan barbaada. Sana caalaa immoo amantii keenya caalaatti immoo oromummaan keenya immoo tokko nu godha. Kanaafiyyuu amantiin kan dhuunfaati. Dhimma hafuuraati. Oromummaan keenya garuu eenyummaa keenya, aadaa keenya, afaan keenya immoo walii wajjin qabna. Eenyummaa isa caalu immoo walii wajjin qabna. Kanaafiyyuu garaagarummaan amantii nu rakkisu. Amma namoota Oromoof qabsaa'an, namoota Oromoof waan guddaa hojjetan yoo ilaalte, kaan amantaa kiristaanaa keessaa, kaan amantaa musliimaa keessaa, kaan waaqeffataa keessaa, amantiin rakkina uumee hin beeku gidduutti karaa kanaa Oromoo keessaa dhalachuun baay'ee nama gammachiisa. Anis ilaalchi gosaanumadha jechuudha. Tole, gaaffii taanu kana karaa irratti koomentii jalattis iddoo baay'eetti argeera. Amma jalqabaaf dhumaaf gaaffii kana hin deebistaa. Diraamaan hiree yoom jalqabaa? Adaraa kee dubbadha. Diraamaan hiree gidduu kana hin jalqaba.
sanbata duraa dhufu kaasee tamsa'uun jalqaba. Diraamaa bareedaatu hojjetamee jira. Dhugaa dubbachuuf inni kana booddee hojjetamee jiru baay'ee kan qalbii namaa rarraasudha. Namoonni hundumtuu akka daawwatanii nafeera. Amma kana televizhinii FIB irratti. Gaaffii kan biraan qaban isin biraa sa'aatii meeqa dha? Guyyaa moo galgala? Amma sa'aatii 12:00 jaamisaa jechuudha gara biyya. Laaqana nyaachuufidha jechuudha isin? Laaqana nyaachuufidha. Nuun immoo halkan sa'aatii 1:00 nuun immoo irbaata nyaachuufi. Egaa dhaabbadhee si eegatee hin beeku ati ganaa laaqana nyaataa? Maal wayya? Akkuma ta'ee goona egaa. Yeroo kee fudhattee daawwattoota keenya kabajjee keessummaa taatee sagantaa kana irratti argamuu keef baay'ee si galateeffadha. Baay'ee galatoomii, baay'ee si jaalladha. Hin badinii chaanaalii kana irratti walii wajjin kottaa gaaffii jedhu baay'eedha. Deddeebinee walii wajjin hojjechuu dandeenya. Mitiiree eeyyamamoo dhalti? Tole. Asirratti keessummaa kee gootee naaf heeruu kee guddaa galatoomii. Hin badu nan dhufa. Koomentii jalatti diraamaa gaggabaabaa hojjedhaa nu dhiyeessa kan jedhu dubbiseen ture. Jennee dhiyeessinaaf galatoomaa dhugaa. Baay'ee sin jaalladha. Na jiraadha. Ulfaadhu egaa daawwattoota keenya gaggeessee sitti deebi'anii fi xiqqooshee naasofna. Daawwattoota keenyaa sagantaa keenyatti akka gammaddan akka itti bohaartan abdii qabna. Iddoo gaarii nuu jiraadha. Yeroo gaarii qabaadha. Galatooma. Yoom lama taatanii ciistanii 10 taatanii kaatu'e. Warri dooktarootaa kun silaa walii wajjin ciisuu namaatu dubbisa beektaa?